Lammaffaa, balaa addunyaa irratti deemtu akka deemee harkifamee haga amma biyya keenya gahe kanaan namatti gadi hin buune du'aa'ii godhuu. Ulamaa du'aata gadhiisanii biyya keessa namni akka wal gorfatu, akka wal gargaaru taasisuun dirqama kennaa jechaadha. Kanaaf waa lamaafiin dhufe. Risaalaan kiyya har'aa, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa haga nu karatti deebinutti, haga nu qulqullummaa keenya eeggannee karatti deebinutti, wanni karaa deebi'u tokko illee hin jiru. Inna Allaha laa yugayyiru maa biqawmin hattaa yugayyiruu maa bi'anfusihim. Wanni asoo ati hin jijjiiramin sii jijjiiramu tokko illee hin jiru. Leetira takkitti birrii 300n, 400n, 500n dhokattee gurgurattee, masalan, durummaan ati argatte tokko illee hin jiru, diiniin ati beektu tokko illee hin jiru, islaamummaan akkana illee hin qabu. Dandeettu gurguradhu. Barakaa irraan kadhadhu. Rabbi barakaatti si haa godhu qabeenya kee keessatti. Wa illaa ivintii yeroo tokko, rakkoo yeroo tokko irratti ummata irratti waa ijaartee, ummata irratti waa dabaltee, achi booda hin diroomaa yaadeen. Ismaa yaa akhil kariim. Ismaa, dhadhatti muuzii laaqaa. Dhaggeeffadhu. Dhadhatti muuzii dabalaa walitti laaqaa. Barbareetti gal'ii daakaa. Aananitti bishaan naqaa. Xeefitti sagaatura. Xeefitti sagaatura muka zangaada itti daakaa. Daawwadhu. Xeefii ilmi namaa nyaatu garatti nyaatu. Waan biraa itti laaqaa. Dhadhaa muuzii itti laaqaa. Aanan bishaan itti naqaa. Istiikara kootiidha. Ka Turkii Xaaliyaanii jechee itti maxxansaa. Ummata kana guutuu walitti qabdee soba barakaan ati argattu tokkollee keessa hin jiru, hin shakkin. Immaa ilmaan Rabbi sii deebi'a. Waan asii sassaabde mana yaalaatti kafalta. Haasaa tokko malee. Immaa mataa keettu dhukkubsatee hospitaala bula. 200,000 dhibbaan sirraa fuudhan waan ati nama gashashaa baate. Tayyib, dhadhaa muuzii itti laaqaa gurgurattee uffata bitadha jettee gaafa ati dhaqxu, uffata Turkii Xaaliyaanii jedhee kan itti maxxanse sitti gurgurata. Sunillee waanuma ati dalayde Rabbi sii kenna. Waan ati dalayde. Gaafa ati barbarree gal'ii diimtuu itti, biyyee diimtuu itti naqxee uummata nyaachiste. Gaafa ati gabaa baatu haasaa tokko malee kuun immoo dhadhaa muuziin itti laaqame si gurguratee si biraa deema. Kamaa tudiinu tudaan, waa tokkollee Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama tokko hin miidhu. Laakiin gaafa ati kana hunda gashashtee, nama fixxee, waan sobde sobdee achi as deebitu, yookaan garaacha si dhukkuba, yookaan sukkaara sitti ka'a, yookaan dhiigatti ol ka'e jedhanii, yookaan daa'imattuu toonsiliin qabe siin jedhanii, walitti qabattee mana yaalaatiin deemta. Leesh, maaliif haajeen kun himanti? Subhaanallahi al'aziim wa bihamdi. Duniyaan haraamaan si seente halaala teellee ta mana jirtu fudhattee deemti wallahi. Hedduu isaa argine, hedduu isaa leenjine, hedduu isaa muuxannoo irraa fudhanne, hedduu isaattu gaabbe. Hedduu isaattu gaabbe. Duniyaan kasbii halaalaatiin alatti dhufte nuura namicha irraa fuutee deemti. Nuura ijaa, nuura fuulaa. Tokko. Duniyaan gish gashiidhaan nama ittiin sobdee argatte fayyaa keessa irraa fuutee sirraa deemti. Kana shakkii tokko hin godhin. Namoonni waa hin qaban ati jettee yaaddu irra caalaan isaanii hospitaala irra olii gad deemu, mana yaalaa irra olii gad deemu, biyyaa dadhabamee biyya alaa irra olii gad deemu. Maaliif? Asaasni duniyaa kanaa irra caalaan isii haraamaa fi halaalli waan walitti laaqameef, Rabbi subhaanahu wa ta'aala, qaamni kun qabeenya Rabbiiti subhaanahu wa ta'aala. Wanni Rabbi sii kenne kun hundinuu ka Rabbiiti. Wamaa bikum min ni'matin fa min Allahi subhaanahu wa ta'aala. Qabeenya kiyya jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Kanaaf shukrii barbaada. Shukriin haraama irratti hin godhamu. Hamdiin haraama irratti hin godhamu. Wa in ta'udduu ni'mata Allahi laa tuhsuuhaa, Rabbittu jedhe. Haraama irratti hin godhamu. Rabbiin la in shakartum, yoo isin galata naa galfattan. Isinii dabalaa jedha. La'aziidannakum wala'in kafartum inna cadaabii lashadiid. Ka Rabbiin galatoonfatu kasbii halaala irratti malee bitaa mirgaa walitti sassaabdee walitti qabdee alhamdulillaahi wanni jedhamu wayiituu keessa hin jiru. Dubbii kana wanni haasa'aa jirruuf warra biyyaatiif. Warra biyya alaatii miti. Rakkataan as keessa jira, beela'aan as keessa jira, dhibamaan as keessa jira, ka gargaaramu as keessa jira, kan raasaa jirru ka harcee fi waan nyaatu hin qabne as keessa jira. Kanarraa kanarratti hin qabatinaa rabbi isin dhahaa. Dhahama kanarraa of eegaa jechuuf. Walidhaalik Rabbi subhaanahu wa ta'ala nama qormaata. Ahasiba annaasu an yutraku an yaquulu aamanna wahum laa yuftanun jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Namni hin qormaatamne hin jiru. Hundattu qormaatama. Daara duniyaa waan ta'eef jecha. Walaakin nama sobaa hawaasa miidhaa waan adda addaa dalagaa ummata kana immoo hin baraarraa waliin jiraanna jechuun waan hin jirreef amaanaan jennu kanuma. Risaalaan kiyya guddaan irra deebi'ee awwalan ulamaani, du'aatni, mashaayikni, beektonni, hayyoonni gara Rabbii hawaasni akka deebi'u akka gorsitan tokko tokko kana. Inni lammaffaan namoota sa'aa rakkoo eeganii ummata kana keessatti bu'aa arganna jedhanii waan silaa ummanni nyaatu, waan silaa ummanni dhugu, uffanni luxury, konkolaataan luxury, hattaa nadaajiin jedhamu luxury. Maaliif waa ittiin geggeessuudha malee rakkoon kenna namni ittiin haa bashannanuu miti konkolaataan. Sa'a kana keessatti istooka qabatanii nyaatarraa, daakuurraa, xeefirraa, qamadiirraa, garbuurraa qabatanii bu'aa nu haa buusu jedhanii uummatarraa sassaabanii kahatanii guyyaa ittiin eeggatan haraamaa, qixciyyan haraamaa, khaxa'a kun lammaffaadha. Isa sadaffaa. Isa sadaffaa. Namni beekaan, namni hayyuu, namni sheekaa, namni daa'ii, namni nama bulchu sa'aa kanatti soomatti nama ajaja. Soomatti nama ajaja. Rabbi deebi'uun nama ajaja. Qunuutatti nama ajaja. Wal gargaarsatti nama ajaja. Daataa sassaabuun nama ajaja. Miskiinni ollaa jiru nyaatee bulaa jiramoo hin bulutti nama ajaja. Har'a bar beelli amma asitti deemuuf deemu kun waanuma meeshaa ittiin geessan dhaburraa waan dhufe boroo yoom dhaabataa kan hin beekne jechaadha. Kanaafuu wal gorfachuun barbaachisaadha. Idan namni Rabbiin subhaanahu wa ta'aala kasbii halaalaa harka kaaye kasbii halaalaa isaa akka haraama walitti hin laayne ufaa eeggatu. Of eeggadha. Namni kasbii halaalaa dalagataa jirtan keessattuu warri saa'aa kana keessatti waan qaalii gurguraa jirtan naafta irraa jalqabee beenzila irraa jalqabee warri gurguraa jirtan namni islaama taate rakkoo ummataa irratti birrii barbaada yoo kajettu taate rabbi sidhaa. Rakkoo ummataa irratti sanuu rakkoo ummataa ka akkamii adaadaa tee abbeeraa kee akaakayyuu kee ka ganda keessaa baate keessa jiru ka ati immoo achi keessa jirtu ka yoo si eebbisellee barakaa sii godhu ka yoo jiraadhu siin jedhellee haadha deettuu daa'ima rakkattuu ka mana barumsaa oolu ka mana yaalaa dhaquu barbaadu ka mana galuu dadhabe kana hundarra dhaabbatanii birrii bu'aa qabdu itti barbaada jechuun haraama qofaa miti kun zulmii qofaa miti kun ajjeechaadha. Ajjeechaa ilma namaati. Ilmi Islaamaa immoo abbadan kan dalagu dalagaan ummata Islaamaa dalagaan ummata Islaamaa dalagaan daldalaa Islaamaa attaajir assaduuq al-amiin yuhsharu yawma al-qiyaama ma'a nabiyyiina was-siddiiqiina wash-shuhadaa daldalaan qulqulluun ka haqaan hojjetu ka kasbii halaalaa fudhatu boru rabbi biratti kabajaadhaan kabajaadhaan ulfinaan rabbiin subhaanahu wa ta'ala gara jannataa geggeessa nabiin rabbi alayhi salaatu wassalaam. Lidhaalik kan ta'uu qabu daldalaa qulqulluu ka haraama eeggatu ka halaala eeggatu ka daangaa rabbii tikfatu ka akhlaaqa isaatiin immoo hawaasa islaamaa ka akhlaaqa isaatiin ummata biraa waamu ka hujii isaatiin duniyaan isaa akka barakatteef namni ilaalee deemsee haa barakattu jedhuun. Ismaa asirratti goolaba. Garbuu facaasan, qamadii facaasan, boqqoolloo facaasan kana ka karaa irratti faca'ee misee latee bareedee daraare kana namni karaa deemu yoo laale bar Rabbii haa nyaachisu jedha abbaa kana. Abbaan isaa amantii fedhe haa qabaatu, eenyummaa fedhe haa qabaatu, akka fedhetti uummanni keenya duudhaa qaba, aadaa qaba, qiyama qaba. Hawaasummaan dhama namoomaa qaba. Midhaan lalisee tolee bahee daraaree bareede namni karaarra deemu yoo argitan midhaan kana Rabbi isaa nyaachisu abbaa isaa kana jedha. Abbaa isaa garuu hin beeku. Maaliif namooma kun namooma aqlii Rabbiin uumamaan namaa kenne jechaadha. Ta ittiin waa laalan fattaquun yaa ulil albaab la'allakum ta'qiluun la'allakum tatafakkaruun la'allakum ka Rabbiin laalaanii jedhe walaakin ta'mal quluubu allatii fi sudur ka laaltu bar as keessaa ol laalti ta gubbaa tanaa miti jechaadha. Kanaaf namni kararra deemu waan mise laaleet alhamdulillaahi rabbil aalamiin barana quufa jedha. Garuu ka isaatii miti. Barana quufa jedha. Biyya laalee quufa jedha. Rooba samitti laalee barana quufa jedha. Aqliin sammuu saliimaa jechaadha. Samitti rooba samitti duumessa laalee aqliin sammuun fayyaa qabdu alhamdulillaahi rabbil aalamiin barana quufa jedha. Ka ufii waan facaafatiin. Waan faca'ee lafaa biqilaa jiru bareedaa yoo arge immoo Rabbi isa haa nyaachisu jedha. Aqlii saliima kun. Nama daldalatee guddate yoo arge Rabbi keessa haa jiraachisu umrii haa dheeressu jedha. Abbaan beeku aqlii saliima kun aqlii qulqulluudha. Namni aqlii qulqulluu qabu immoo namni badheedha. Nama eebbisu. Gaafa dulmii irratti dalagan Rabbi isa nyaachisin namaan jedha. Rabbi isa hin barakachiisin jedha. Horoo isaa keessa Rabbi barakaan kaayin jedha. Ilmaan isaa keessa Rabbi barakaan kaayin jedha. Maaliif shamatta? Waan ji'a lamaatiif, waan ji'a sadiitiif. Garaan beela'e immoo nama abaara. Garaan quufe nama eebbisa. Ummata beela'ee irratti bu'aa barbaadda taanaan haraam duniyaan teellee ta mana jirtullee fudhattee deemti. Kana hin dagatin. Kuni sunnaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala aljazaa'u al-ihsaan illa al-ihsaan. Namni toltu uule toltutti itti oolama. Wa illaa bimithlihaa bimithlihaa gaafa deebi'uuf immoo inna akhzahu aliimun shadiid. Kana waan ta'eef asirra dhaabbanne waa'ee waan biraan abbaan barbaade haasa'u waa'ee hawaasa keenyaa garuu si biratti akka hin beeloyne. Istooka qabattee magaazinatti guuttattee qamadii achitti tuultee garbuu achitti tuultee xeefii achitti tuultee gaafa ummanni beela'e itti gurguradha yoo jette haraama. Islaamummaa keessatti haraama. Daldalachuu hin dandeettu, gurgurachuu hin dandeettu. Wa'illaa beela ummataa irratti bu'aa barbaannaan barakaan argattu. Fayyaallee hin argattu. Kun akka gorsaatittis, akka dhaamsaatittis, akka amantiitittis, akka dirqamaatittis waan walitti himnuu jechaadha. Ka achirraa nafe addunyaan Rabbi subhaanahu wa ta'aala wanni deemu kun hunda Rabbitti oofa. Ilmaan kaleessa ilmaan Gazzaa, ilmaan Filistiin, daa'ima lafaa dhufu, gubbarraa samiirraa itti boroobsan sani Rabbiin kenna subhaanahu wa ta'aala walaa yazlimu rabbuka ahadaa. إن الله لا يملي للظالم حتى إذا أخذه لم يفلته. ربي سبحانه وتعالى نبي ربي عليه الصلاة والسلام كنت من سن إن أخذه أليم شديد. ربي هن إيقاف قويا إيقا ديبسا إنوفو ربي اندقتو ربي نملي ميدو guyyaa deebisuu fi akka itti deebisu isa beeka. Ati harkuma ol qabi. Kenni Rabbitti kenni biraa deemi. Humni keessan. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadi. Dandeetta harkaan jijjiiruu? Laa. Fa'in lam yastati fabilisaani. Dandeetta haasa'u? Inuu hin dandeettu. Yoo san dadhabde garuu qalbii kee keessatti jibbite. Tadarru'a Rabbitti ta'i tawbaa godhi sadaqaa godhi. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa akkatti deebisu isattu beeka. Inna akhdahu aliimun shadiid, inna akhdahu aliimun shadiid, inna baxsha rabbika la shadiid. Rabbi qabaa isaa akkatti qabu hin beeka gaafa qabe jechaadha. Gaafa mujrima qabu innaa min almujrimiina muntaqimuun jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Nuttu haaloo irraa baafataa dhiisa isin jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Kennaa natti as jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Rabbiin haaloo nu haa bafachiisu keessa kennatti. Har'as sirbi hin barbaachisu. Dhaaduun hin barbaachisu. Rabbi galata galchuun barbaachisa. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa nama zullumame, nama miidhame, akka miidhametti hin hafu jedhe san isa laalaniit har'allee garuma Rabbii deebi'ama. Fafirruu ila Allahi subhaanahu wa ta'aalaa, gara Rabbii deebi'ama. Gara itti gammaddu qabda, bakka itti naatu qabda. Gara tokkoon sii guuta, gara tokkoon sirraa hir'ata. Kana keessa jiraanna jechaadha, beynal khoof warra jaa. Jidduu kana jirra. Ganama gaddaa, galgala gammachuudha. Ganama dhukkuba, galgalli fayyiinsa qaba. Ganamni hiyyummaa, galgalli durummaa qaba. Namni ak wanni lafarra jiru kun hundinuu ni darba. Jireenyi hin darba, hawaasummaan hin darba, jaalalli hin darba, durummaan hin darba, hiyyummaan hin darba, kufuun hin darba. Wanni Rabbi subhaanahu wa ta'ala daara duniyaa irratti abad godhee uume hin jiru. Hunduu hin darba. Ka boo'ee hin gammada. Ka rifate, ka gadde, ka imimmaan buuse, ka harcaase, ka halkan dukkana keessatti boo'e, ka birdilibsii jalatti boo'e, ka rooba keessa boo'u, ka roobni boo'issi isaa garaa isaa keessa ta'e hundinuu guyyaa isaa dabartu jira. Rabbi subhaanahu wa ta'ala obsi qofa siin jedha. Obsi. Gaafa obsite deebii sii kenna. وجزاء بما صبروا جنة وحريرا. ربي سبحانه وتعالى نبي الله أيوب itti obse, نعم العبد jedhe. نعم العبد, ምንኛ ያማረ ባሪያ ነው jedheen Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akkam bareeda jedheen, gabricha akkam bareedu jedheen. Obsi ka akkasiiti. Dhumti isaa maal fakkaata? Dhumti obsaa duniyaa fi akhiratti illee jannata. Waan itti obsantu jira. Waan wal gorsantu jira. Haga obsantu jira. Haga gorsantu jira. Haga dhiisantu jira. Haga dhiibantu jira. Kanaafuu, خلاصة الكلام, sa'a dheeraa walirraa fudhanne, tokkoffaa, du'aatni, ulamaa'ni, sheekonni, hayyoonni, manguddoonni, namni aqliin itti jirtu hundinuu hawaasa keenya gara Rabbii akka deebi'u gorfachuun barbaachisaadha. Especially namoonni nama dura jirtan, kun hagam ga'e, hagam dabale, hagam qaala'e, hagam hir'atee dhiistanii, kakaasullee Rabbii, kabuusullee Rabbii, gara Rabbiitti hawaasni akka deemu. Yoo isiin ganamaa galgala namni nama dura jiru homa saantimii, homa jijjiiramaa, homa rakkoo, homa bu'aa kan haasofnu taate, kan jalaan dhufu immoo maal laalaa, maal isinirraa hubata, maal nurraa hubata kan jedhu laaluun barbaachisaadha. Laaluun barbaachisaadha. Kanaafuu hawaasa gara kunuutaatti, gara du'aa du'aa'iitti, gara salaataatti, gara Rabbiitti akka inni deemu hawaasa eemara. Tokko, televizoona Aljaziiraa taa'anii ilaaluu qofaan, تغطية مباشرة laaluu qofaan wanni dhufu tokkollee lafarra hin jiru. Gara Rabbiitti deemama malee gara Aljaziiraatii miti, gara televizoonaatii miti. Tokko.